gadaloon hin darba barris hin darba duuti hin darbu yoo achumaan si hambisaan duunan bakka sii dhume torban lama waa'een kee naaf arfama nama guddaa waayoo taate sana booda duuti bakka hin hafa achumaan hin dagatamta. Kanaaf umuriin kee lafa kanarra akkasii dheeratu yoo barbaadde tokko dubbisa bilama qabu dhagaa Museen yeroo dubbatu. Kan isin lammata garuu maalidha? Haadha abbaa kee kabajee. Umuriin yoo isaan si abaaran hin gabaabbate jechuudha umuriin kee. Haadha abbaa jechuun isaan si dhalche qofa miti. Inni abbaaf haadhatti si oolu kabajamuu qaba. Kompiliitii namni kabajamuu qaba. Kanaaf yeroo baay'ee wanti dhaloonni kun beekuu qabu calme deema waldaadhuma dhufeema galuu qofa otoo hin taane bara jiraatu keessatti tokko chaalenji yookaan mo'attee jiraachuu qabda. Yookaan immoo na dhaggeeffadhaa bara bittee jiraachuu qabda. Umuriin kee lafarra si dheerachuu danda'uu qaba jechuudha. Rakkoodha. Kanaaf akka salphaatti ilaahina jechuu barbaade dubbii Waaqayyoo yeroo waa barreeffattanii intina akka argu bakka attaa feetu seeraan qabadhaa guyyaan kudhanii asirraa kudhanii dabbuudhamee waaqni isaa eebbisee dhaanime kaa'imee gurraa yuunivarsiitii Amboodhaa isitti dabartee walii soorutti barataa yoo waliin jalqabne warra waliin jalqabne korma ta'ee keessaa tokko isa jechuudha. Jagnaadha. Minimum saayitiin ለዚህ ክብር ደረሰ ናሙማ qaamni muraasa dhufumaa raafamee lafa dhaabamee jiru jira itti yaadama. Kanaaf goobaziidha bara dhufumoo eebba qabaa eeffana qallee eebbisiin nan beekna waan ta'eef. Xilliq dibbisna manaa rabu lawlakka nama gatii dhaggeeffadhaa gati maal jedha Phaawulosi kottu beekulbaa maal jedha Phaawulosi Ximootiyoosini akkana jedheen waan baay'ee namni tolu keessaa hojii hojjettee ija isaati dursa nyaadhu jedhe. Hojii hojjette sanaa jedheen ija isaati yoom